Ashamaa harka fuune hordoftootaaf daawwattoota gammeejuubii nagaa jaalalli fi tokkummaa waaqayyoo lafa jirtan sinaa eegu. Har'as dambalii jaalalaa tokko siniif qooduufan jira. Gammeejuubii waliin turtii gaarii qabaadhaa. Ani maqaan koo Raayimaan jedhama. Dhaladhee kanan guddadhee godina Arsii Lixaa magaalaa Adaabbaatti. Anis egaa akkuma nama kamuu ulaagaa garaa keessa darbuun bara 2010tti qormaata biyyoolessaa fudhee qormaata koos fudhee akkuma xumureen gara biyya hambaa deemu waan yaadeef gara Kuweetitti malee sana boodas waggaa tokko akkan tureen abbaan koo du'aan addunyaa kanarraa na jalaa godaane. Yeroo abbaan koo na jalaa du'e kanatti hedduu tokkoon gadde baay'een dhiphadhes. Jireenya addunyaa kanaa hedduu natti dukkanoofte. Abbaa koo anaa fi obbolaa koo guddisuuf jecha daare osoo san gargaariin na jalaa darbuusaatti guddoon gadde. Sana boodas akka tasaa ta'ee dargaggeessa biyya koo kan ta'e tokko na wal bare. Dargaggeessi kunis san dura wal beekuyyuu yeroo baay'ee irra deddeebi'ee gaaffii jaallaa naaf dhiyeessaa ture. Anis egaa waan baay'ee erga adda baasee booda na jaalachuusaa erga hubadheetii tolee jedheen gaaffii jaalalsaa irraa fudhadhe. Sana boodas anii fi hiriyyaan koo kun jaalala keenya bifa ho'aa ta'een kennaa jaallaa waliif sagalee keessaan walii dubbannee waliin dhandhamuu eegalle. Ergan isaan wal baradhee waggaa tokko innis kan jiraatu Saudi Arabiyaadha. Animmoo kanan jiraachaa jiru Kuweetii. Ergan isaan wal baree obsa gidiraa rakkoo fi du'a abbaa kiyyaa hundumaa isattan boqadhe. Jiruu koos isan godhadhe. Hiriyyaan koo kun waa hunda kooti jedhee isattan of abdadhe. Hiriyyaan koos akkananii itti harkadhe shambaqqoo yookiin ulee ta'ee na jalaa hin cabne. Innis dhadhaabbatee argame. Gaafa yaadni koo natti ulfaatu yaada koo isaafanirra. Gaafa hammeenyi jiruu natti jaba baasu isaafanirraa qooda. Hiriyyaan koo kun waan eenyuyyuu naan beekne dursee onnee kiyya keessatti naaf beeka. Hedduu tokkoon isa jaaladha. Jaalalan isaaf qabu kana sana jedhee ibsuu hin danda'u. Dhugumaan ati goota jaalalaati. Goota jaalalaa daandii jaalalaa onnee koo daaktee onnee koo seentee keessa boqotte keessaa ati nama isa jalqabaati. Hedduun si jaalla. Lafaati jirtutti hamtuuf hammaattuun sin argin. Gufuu gufaannis sin dhayin. Egaa akka carraa ta'ee amma bakka garaagaraa jiraannuyyuu nuti lamaan dhalootaan Arsii Lixaa aanaa Adaabbaati. Hiriyyaa koo yeroo gaarii naaf qabaadhu. Akkan si jaaladhu ni beekta. Yeroo hundaa na keessa jiraatta. Anis siifan jiraadha. Atis naaf jiraadhu. Hedduun si jaaladha. Hiriyyaa kee baay'ee si jaalattu Raayimaadha. Kuweetirraa hiriyyaa koo baay'ee kanan jaaladhuu fi hedduu boritti kanan bultii kootiif abdadhu kan magaalaa Saudi Arabiyaa jiruuf. Tuusin tokko har'as giftidha jiru turraan onnee tokko eessa si kaayera. Obbaa kan koorsi jaaladheeti kan kolfaa ta'uus lubboota tootiif geerareera. Bareenni fedhee dabarsee dhufuus bittaa mirgaan eenyu kophaa keenaa kaffalee. Si jaalachaa si dhabuun sarrasee gammachuun qaba maaqna gorsoo bagan si jaalee. Kan kota'u gara gubat mudamte naannoon kan kee qabu. Dhangaa lafaa irraa buutee fagaatee deetu. Samii gubbaa baatee hawaa keessa jiraatu. Si arguuf sabbat lafaan fedhe si jaallu fayyamsi gaafadhe. Si arguuf mudhii lafaan fedhe si jaallu fayyamsi gaafadhe. Mooyi umrii koot keessa koo jiraadhu. Jakito malee onnee tokkeessa si seensisee kalees bagaan si jaalle. Otoo miidhamu umrii koo keessa si mootisee karaas bagaan si jaalle. Ikkaan jaalalaa naafuma kan biraa fedhu boros bagaan si jaalle. Daawwattoonni gammeetuufis waaqni uumaa rabbiin keessan sin gidduu hubaa hin galchin jedhaatii na eebbisaa xumureera. Tole obboleettii seenaa kee waan nu qooddeef guddaa galatoomi. Jaalala akkasii gaafa dhaga'u hedduu natti tola. Ani akka nama tokkootti jechuu kooti. Dhagaanis gama kiyyaan waaqni isin uumee uummate waaqni jaalalaa
jaalala isaa isin gidduutti yaa irraanfatu. Yeroo kamiyyuu taanaan jaalala walii kunuunsanii walii beekanii waliin jiraachuun carraa guddaadha. Carraa hin argamnedhas. Kanaaf atis hariyyaan kee hedduu akkasi jaalattu beektee jaalala ishii kunuunsuuf akka qabdu asumaanan dhaamsiif dhaama. Daawwattoonni Gammeetuubis eebba keessaniin dabaalaan isin jedha. Har'aaf anis yaadni koo kana fakkaata. Gammeetuubii laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuun dagatina. Yeroo dheeraadhaaf sinirraa tureera. Amma garuu deebi'ee sinfaana imalaan jiraatii na jajjabeessaa sheer godhaa. Chaanelii kana chaanelii dambalii jaallaa waan ta'eef ol guddisaan isiniin jedha. Isin aamlee kooti horaa bulaa deebanaa. Gammeetuubiidhaa Oromiyaarraa.